40 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكناي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Akkana jaayaa waqtaara Muusaa jee duuba yaa waqtaara jechuun ni filatee je Muusaan qawmahu ormasaa jee waqtaara Muusaan ni filate jeeni qawmahu min qawmi ormasaarraa 70 rajulan nam 70 gartee filate jeeni. لميقاتنا. Mimman lam ya'bud al-ijlaa, warra dibichan gabbarin irraahi nam 70 fudhatee, i'tizaaran limaa fa'alahu sufahaa'uhum, uzrii gartee kunoo barbaada waan gowwooleen isaanii dibicha gabbaruudhaan dalagan san uzrii barbaada haa dhiifama barbaada achitti gaa kutanii jechuudha. Laal, bi'amrihi ta'aala, ajaja rabbiitiin, limiiqaatinaa jee rabbiin kunoo laal baallama keenyaa fi jee 70 rajulan nam 70 gartee filatee jee haayaadha. فلما أخذتهم الرجفة. Falammaa akhazatuhum, haayaadha, falammaa akhazatum, yogguma isaan qabdu jee arrajfatu jennaan zalzalaan jee. قال رب لو شئت. Qaala ni jee rabbi yaa rabbii kiyya law shi'ita odoo feete. أهلكتهم. Ahlaktahum duraanuma fixaa jee Muusaan laa dubbiin akki taate hayaadha haalli dubbii tanaa jarri asii fuudheeti mee deemaa gaaboo isin warri badiin balleessin warri dibichan gabbarin deemaadhaatii baallama rabbii dhaqaadha ni aanaa hottaadhaa jee fuudhee kuteen jechu miiqaata rabbii saniif jecha jechuudha. 70 رجلا من بني إسرائيل فاختار من كل سبط ستة gosa hundarraa nama 6 زاد اثنان nam lamatti dabalee akkasi kuteen jechuu haya warra dibichan hin gabbarin irraa jumlatum 12,000 waliigalli isaanii nama 12,000 jeeje. Jumlaan bani Israa'il خرجوا معه من مصر 600,000 600,000 و20,000 20,000 والله أعلم gaa'ee lakkoofsa isiiti tole. Akkasitti rabbiin uzrii himata من عبادة العجل ووعدهم موعدا baallama godheef jechu فاختار 70 رجلا nam 70 filateeti fuudhee gara miiqaata rabbii deeme ليعتذروا uzrii himachuudhaaf jecha yaa rabbi gowwoolee akkana dalage jechuudha. فلما أتوا ذلك المكان hogguma bakka san dhufan لن نؤمن لك nuti sittin dhugu nuti dubbii teetana nu shakkisiifte nuti sin dhugoomsinu حتى نرى الله جهرة hamma rabbi dirree baaftee nu garsiiftutti فإنك قد كلمته فأرناه dhugaa rabbi dubbiftee jirta nu garsiisiidha haa nuti waan garrutti amanna hoodho bakakkan ayaadha yoo فأخذتهم jennaan isaan ni qabde jeeni الرجفة jennaan unoo gartee zalzalaan jeen الزلزلة الشديدة jechuudha yaada bakka birootti saa'iqaadhaatu tume الرجفة jennaan sosochiin gartee maantana jechiidha jeeyya lam yaada jeeyya haya. قال رب لو شئت أهلكتهم من قال ابن عباس لأنهم لم يزايلوا قومهم حين عبدوا العجلة قال وهم غير الذي سألوا الرؤية وأخذتهم الصاعقة ورا نغرسي سجي سنين أدى جمو سر صاعقات قبي خنا رجفادا قبي جي. واختلفوا هل كان مع الرجفة موت sochii sanii wajjin duutee argamte moo jennaan muuzamni riwaayaadha على أنهم ماتوا بها achuma saniin dhuman. وقال وهب لم يموت ولكنهم لما رأوا الهبة هيبة أخذتهم الرعدة rifatanii sososso'an malee ribripheen itti galtee jeetu balaa lammaa isin maaliif akkasitti. Rabbi nu garsiisaa jettaniidhaanii bar. Hayyaa jee duuba yaa. Faakhazatuhum rajfatu yaa. Takkaa'uu bakka tanassa jarri arinallaahu jaaratan inni jirti bakka tanatti. Hin jirtu bar lafziin. Ayaadha. Arinallaahu jaarataniin hin jirtu. Jarri gartee Rabbi nu garsiiftu malee jee dhume sun kabirootii warra juu jira. Kuni Rabbi wanni zalzalaa tana itti fideef maaliif odoo isin bira jirtanii ummanni isin bira dibicha gabbaraa jechuudhaafi yaa. Li'annahum lam yuzaayiluu qawmahum orma isaaniitiin adda hin baane fa'aaqabahum birrajfati min haysu iqraarihim alal munkari wa adami tajannubihim min fi'li. Tole yaa jee walaalamma. Jarri miicaada jirani miicaada akhzi tawraati jirani laa fi miicaadi li'tizaari an ibaadati lijli ayaadha yoo tuqigaa. قال رب لو شئت أهلكتهم من قال قبل موسى موسى نجيني ربي يا ربي غييني لو شئت odoo feete ahlaktahum aboo gartee isaan ni fixxa jeeni min qablu As fiduudhaan duratti jeen duba yaa. Wa'iyyaaya. Wayyaaya nallee silaa ni jeefta odoo as nun finne dura yaa. Atuhlikunaa. Tuhlikunaa sadiifama nuun gootuu nu fixxaa jeeni. Bimaa fa'ala sufahaa'u minnaa. Sufahaa'u minnaa waan gowwooleen nurraa ta'e dalageef jecha jee yaa laa tu'azzibnaa bizanbi ghayrinaa yaa. Aayaadha. In hiya illaa fitnatuka. In hiya jennaan fitinaan gowwooleen keessatti argamantuu waan taane illaa fitnatuka mokortii tee malee yaa. Tudillu bihaa. Tudillu bihaa taysiidhaan jalliftu yaa man tashaa'u nama feete idlaalahu jallisuu isaa yaa. Watahdii man tashaa'u. Watahdii ni qajeelchitaa man tashaa'u hidaayatahu nama qajeelchuu isaa feete yaa. Anta waliyyunaa. Anta waliyyunaa anta mutawallii umuuranaa jeewu. Mutawallii umuurinaa jeeni ati gartee mooyaa amrii teenyaati yaa. Faghfir lanaa warhamnaa. Faghfir lanaa jennaan nu araarami warhamnaa rahmata nuu godhi. Wa anta khayrul Wa anta ati khayrul ghaafiriin. khaafi khayrul ghaafiriina. Wa anta ati khayrul ghaafiriina. Irra caalaa warra nama araaramuuti jee yaa. Tole. واكتب لنا واكتب لنا نو سبجيس جيني. في هذه الدنيا. في هذه الدنيا جرو الدنيا تنا خيسيا. حسنة. حسنة جنان غاري نو سبجيس. وفي الآخرة. وفي الآخرة آخرة خيستي حسنة غاري نو سبجيس جدوبا. إنا هدنا إليك. إنا تبنا إليك نتغرى خي توبة دي بني جرا جنجيو. قال عذابي. قال تعالى ربنا لنا تيني جيني عذابي كتات خي جيني. أصيب به من أصيب أشاء. به سنين تقى من أشاء وابن فدن تقى جي يا أبو العالم. ورحمتي. رحمتي رحمن خي جيني. وسعت كل شيء. وسعت والكيس كل شيء جنا واجفا والكيس وقدنا لقومك. ورمخيات اللين أركته نصيب منه. نصيبا منها جناني جي قودي سراتي جي. فسأكتبها. يا. ولما نزلت هذه الآيات فرح إبليس وقال أنا من ذلك الشيء. أن الشيء سن الرأي جي ربي قرتي ما أنت سراتي بسي فسأكتبها للذين يتقون عدان. تن الله رب ما بيخا قاي. ورحمتي وسعت كل شيء. رحمن غي واجف والقيس جنان إبليس قمتشو جي أنيس رحمة ما نركت جي جي. آيا. فسأكتبها. فسأكتبها إسي سبتشي سوفين تا آخرا خيستي. للذين يتقون. للذين يتقون رب صداتا قفا في ويؤتون الزكاة. أجمع غرام رجيفت جي دبين. يا الله أعلم قاجرات تبيرات شربيسي. ويؤتون الزكاة. ويؤتون الزكاة جناني ورزقا خنة غرتين ويسيد آبين سبجي ساخرا غيستي. والذين هم بآياتنا يؤمنون. والذين هم إنسان سنو بآياتنا آيات خينيا يؤمنون آيات خينيا يؤمنون آمنوا خطان بآياتنا آيات خينيا يؤمنون دقوم سو خطان سنيفين غرتي سبجي سوتا آخرا جيو. وسيد كل شيء ورحمتي وسيد كل شيء في الدنيا يجو الدنيا خيستي جرامن ريول قيون الدنيا كافرة في مؤمنة في جلة في دريرة دا إبليس اللي رحمة ما قدا في جيو. آخرام مو فساكتبها للذين يتقون والرام تودي سقفا في. Haya wayutuuna zakaata warra zakaa kannu allaziina hum biaayaatinaa yu'minuuna warra aayata keenyatti amanu qofaa turkata jechuudha yaa maa jette waraamatii wasi'at kulla shay'in fi duniyaa jechuudha akhiraa keessatti mu'minaa qofaa fi jiru الذين يتبعون الرسول جين كاوهنو الذين يتبعون الرسول النبي سأكتبها للذين يتبعون الرسول ورى إرقما جل ديمني فين سبتشيسا هنولا النبي الأمي النبي نبي الأمي جنانين أبو قراتي في خطب ملت قرأو جدوبا نمر برچو في خطب ملك قرأو جدوبا أميين الذي يجدونه نسبة إلى الأم كأنه باق على حالته التي ولد عليها حقا على تجر جيتشودا خنمني خطب بن برسيسين وقرأون لين برسيسين قرأي دبسون برسيسين جيتشودا والذين توله الذي يجدونه الذين بيين سنو رسول سنو يجدونه خور غرتي تورات كن أركن مكتوبا مكتوبا عندهم بريفما عندهم إسام خطاب سان عندهم إسام بركن أركن في التوراة خطاب ثاني توراتي في والإنجيل إنجيل كيسكر أركن يأمرهم يجدون ووتين سن يهودا في نصارى ديبيا يأمرهم بالمعروف يأمرهم جين باسمه مقاساتين أركن صفساتين يأمرهم إسان أججا بالمعروف تلتورت إسان أججا وينهاهم وينهاهم إسان دوركا عن المنكر منكر الرايابو ويحل لهم ويحل لهم إسان الطيبات حلال تاسسا الطيبات غغاري مما حرم في شرعهم وان دران شريعة ثاني غيزت حرام تاسفة من جهويا وحرم عليهم الخبائث ويحرم عليهم إسان الرت حرام تاسسا الخبائث جنان وان ففكتو أكا بختي فاجدوبا ويضع عنهم ويدعو عنهم إسان الرا بوسي لفخايا إصرهم ويدعو عنهم إسان الرا لفخايا إسرهم بآ إسان باتني ديمنين جدوبا والأغلال التي العهد والميثاق الذي على بني إسرائيل أن يعملوا بما في التوراة من الأحكام فكانت تلك الشدائد والأغلال التي كانت عليهم ويدعو الأثقال والشدائد بأرى لفخايا تدران الرترت في الدين والشريعة يجورا مثل قتل النفس في التوبة توبة لبو جيسا ملين انتاتو سنفر لفخايا وقتل أعداء الخاطئة yoo harkaan guyyaa tokko waan hin taane tuyte haraam tuqatte murtu malee rabbiin siin araaramu jechuudha boo yoo najisni huccuu irra bu'e huccuu murtu malee qaamarra bu'us qaama bakka san murtu malee yoo harkaan gartee waan haraam takka tuyte harka san murtu malee akkasiitu duraan ba'aadhaa san irraa lafa kaaya jee tole. فالذين آمنوا به والذين آمنوا warri amananii jiran bihi أبو إسدي منهم جرر وعزروا نبت خامنا وعزروا خخبجا ونصروه خديقرا واتبعوا خردفا النور الذي أنزل معه إفا غرتي ساوجبوا فمي الذي والقرآن خقرآن تيخنها والرخن أولئك هم المفلحون إنسان جرى ملكي تجادوا بيان قل يا أيها الناس قل جي يا أشرف خلق الله يا أيها الناس يا أرمنا إني رسول الله إني رسول الله نرقى ربيتي إليكم إليكم غرا خيسنتي جميعا جميعا همدا على تاتنين الذي له ملك الذي السماوات رب سنو له إسا قفاف خاته ملك السماوات موتمان سميتي في والأرض والأرض موتمان دي چيراتيس لا إله قبر ما نكا خنجره إلا هو إلا هو إسا ملي جدوبا يحيي ويميت يحيي جنان خجرات ويميت خجيسو فآمنوا بالله فآمنوا بالله تنافوا رب آمنا ورسوله إرقما سات آمنا النبي الأمي نبي الأمي نبي غرتي خنو خطبي ملي غرتي خنو قرأو ملي بيخجي الذي يؤمن بالله الله سادو قمسو وكلماته جتشسا قوتو قدو قمسو واتبعوه واتبعوه إسفان ديما لعلكم تهتدون. ترشدون كجلتني في جو ومن قوم موسى يادا وكائن من قوم موسى أرم موسى راني جرا أمة أمة جماعة كجرا يهدون يهدون الناس خنما كجلچن بالحق بالحق إلى الحق غرا خنما كجلچن جرا في لكم حكم غيث وبه وبه يعدلون وبه جنان إسد يعدلون دلقوا خطاني جرا جدوبا. Hayaadha. Achitti sheekoo.